Miizana kiyya gabbuusuu fedhaati gandatti ganda salphoo gandi tun bar ganda salphoo. Gandatti takka jira beektaa wal ga'anii biyyaan jiru kana Footscray jedhanii ganda Footscray jedhamutu jira. Namni gurraaleen kun warri Suudaanii kun achi wal ga'anii kun ta'aniituma guyyaa guutuu shaayii ajajataniitti guyyaa guutuu achuma ta'anii sigaara maxuuxaa makka haasayaa oolu. Assalaamu alaikum. Ganda gandattiin tolchas ganda ganda baala TikTokiin ganda hin taane. Yeroo jalqabaatiif har'aan tana na galchitee maakii galatoo ulfaadhu. Akkami naga qabdanii? Nagaa wallahi fayya. Maal jirtan nagaami? Jira wallahi alhamdulillah. Na galchi abdii Oromoo. Ah, anyways. Maakii maakii barate jainaa bar jainaa bar maashaallah. Jainaa bar Jalma sanuu mana wallaahi የማይበግራል haga ammatti harka miidiyaa kanarraa harka kan ooluun kan ka'e hedduu maal akka taate jechuudha. Amma si daddabnee jirra bar si daddabne akka halaas firraa si dhiisuu malee waan biraa wanni takka hin jirtu. Harka kennachuu hin deemtu lakkisiin amma YouTube irrattis guddataa deemaa jiranii. Yaa banni diddeeba. Ani ka jedhu maakii maakii diraamaa sanniin maa hojii dhaabde baay'ee barreetti dandeetta dhugaa rabbi amma wannoo amma gayyi ol yaasan sanniin YouTube irraa fuudhu jiranii miti footoo sanniin diraamaa sanniin wannoo takka lallaalee bas hedduutti dandeetta bara. Yaa ni hojjannaa qoy amma xiqqishoo busy ta'eeti beekte an amma YouTube keenya irratti. Yaa hojjadha. Waan waan post godhuun qabaa bara qoy isiniifin post godhaa guys. YouTube keenya hedduu subscribe godhaa jirtanii galatooma ammallee subscribe godhaayyee. Yaa andoo Laa bari amma maakiin duraan illee osoo karaa TikTok asin dhufin dura araadaa ijoollee magaalaa akka taate waa hedduu ragaan as ba'aa jira bara amma. Zannaachee as bira zannaachee Harka akka dhoofnuuf nu godhu jira. Eh? Qashti wayiidha as biratti Dhugaa rabbi. gaadha. Maaliif akka adoo mana Maakii ganaa ati amma ganaa amma osoo wanni feete namni fedhe waa siin jee deebisaa hinuman deebisin qoosa deebisaa akka qoosaa gootee hun deebisin gana deebisumaa hun deebisin asla irraaf qosadhu waan sanirra yeroo hedduu waan kana siima jee ol nan galchitu Ani bar namni keenya kun xiqqishoo hin bilchaanne jedhi yaade wallahi maal jennaan diraamaa tokko irratti jaartii namaa taatee diraamaa hin daleedaa. Haadha taatee hin daleedaa. Duriyyee taatee duriyyee taatee illee diraamaa hin daleeda jechuudha. Jechuun duriyyee taatee daleeda waa hedduu taatee daleeda. Sun diraamaadha malee sun aanaa miti bar diraamaa namni achirra gabbana akkas ta'u turte akkas ta'u diraamaa irraa gisee namni si arrabsu akkam jettee yaadda diraamaa. Nama bakka tana geefaa xiqqoo akkanatti Oromoo biratti namni jaalatu kaan faa maaliyyaa namni keenya bakka tanatti rakkoo qaba. Kanaaf ati irra laaluun qabdu tana gorsa kana yeroo hedduu irra deddeebanii siinii kannanii anilleen wama har'a si hojii dubbadheef hin dubbachuu jira malee. Yaa sanis argee barkaleessa mucaa asitti sirba onnoo jedhe sani sirba namaa jedhanii ka jedha argee yeroo haasaa turan live hinnaa ta'u. Yaa ni qarqaarra jenneen bar mucaa san kalee silaa ammas barbaadu jira garuu hin dhukkuba ijaarrifatee. Laal kana kun akkana wal goona ka Oromoo kun akkas ija keessa deebisan baay'ee nama gaddisiisa. Social mediaan kun yoo akkaataa itti fayyadaman yoo beekan baay'ee bareeda. Si kaasuufis bareedaadha. Meeshaa si kuffisuufis akkasuma. Oh my God. Nu kanaaf low profile irra jiraannaa bara. Haasa'uu hin dandeenyaa garuu uummata ati waliin jiraattu community kan kee waliin onnoo onnoo laalteeti dadhabneetuma seenaa baanaa asirra. Si sodaachisa wanti asirra deemu kunniin namni kabajaa kabajaa waliin qabu namni. Bari namni miidiyaa kun akkamiin yaadanii beektan ijoolleen kara keenyaa tun akka waan maakiin gartee lafarratti nama kee osoo social media irratti hin taaneen lafarratti akka waan isiin nama keenya kana wajjin jirree wayiifaa Nama keenya kanaa waliin jaalannee walitti gartee akka masaanuu fa'aa akkasii wallaan itti fakkaate nama hawaasummaa jechuun lafarratti akkasitti fakkaata. Garuu dubbiin faalladha. Garuu nama walitti maxxan qabaachuu qabdu. Akka nama gurguddaa wayii yookiin ustaaza ta'ee nama argitee namni wayii yoo ijoolleen akkana ol gootu himattanii namni sun ijoollee san dubbisee walitti araarsuu dubbii onnoo goosisuu danda'uu qaban akka jaarsummaa rakkina wal gaafachiisanii. Waan akkasii hin godhamu maaliif akka ta'e naaf hin galle beeki. Dhugaa. Baay'ee nama jibbisiisa wanta asirra deemu. Oromoo waliin kabajatu bara. Nama isaaniif. Maaki amma aruuza keessan argu aruuza arguu feenaadha. Aruuzni hagam takka ni tura. Inshallah ya Rabbi. Eh? Inshallah. Aruuzni. Kaayirumatti godhama moo biyya biraati moo akkam isa? Ay, gaafumarra keessan laaltani. Wayyo. Lakki ijoolleen daa'imman xixiqqoo gurguddatuu qabanii amma seeruma duraanumatu fixaaran nafatti fakkaata. Gurguddatuu qaban xixiqqoo. Ay, warqii. Guddadheera nyaata maakii. Inshallah qoy mee xiqqisho. Mana keessa garagallee mari'annaa kami warqii. Yaa taphata. Oromoon kun hundi bara amma warri miidiyaa kun bakka iji isaanii anumaa ibsaa jirtu jira. Akkami eessa dhaqu deemanii barnu jalaa hafutti jiran. Haati san dubbatta yoo amma fakkeenyaaf namni miseenjeraa yoo wajji haasa'e bakka baribsaan akkas ta'e maakina bara akkas baribsaan akkas jee bara akkas jedhanii haasanii bara nama meeqan natti haasan gisee walii balbal. Yoo Anuu barnaan meeqaan natti walaaba. Qoy isin nutti taphataa jirta moo maal inni diraama jirta noo maal inni naan jedhe. Maa rakkatan akkatti jechuun I don't know. Namni maaliif rakkatanii beektaa? Yaanii shira namni isin jidduutti yaadu kanaa fi waan akkasii akkasii sana osoo gartee wanni kun daftanii akka inni haa wal godhatanii faa isin wal biratti isin arguu fedha Ani namni. bar mana dachii baa nu kan deemu mana nu kan makiinaa nu bitu deemu maal inni jechaan jira baraan. Dafii nu garsiisi baasee lafa nu garsiisaa deemu maal nu kan nu deeman hin jaa jechuun maal lafa wayii. Lafa wayii. Odumaaf oduu bara oduu oduu jaalata namni keenya bara. Akkas fakkaataa waan leetoorii wayii wal qabsiisanii waa surprise godhu deeman fakkaataa bara. Akka mana seenanii waan meeshaa naa dhiqanii hin fakkaatani amame. Namni irra baay'een shira namni yaadu kun akka galma hin geenyeef akka wal arguu keessan akka isin wal fuuta waan fedhuufi shirri namaa kun akka fashaluuf namni ni kakataa bar isin duubaa bar yoo ibsaa fi maakii wal fuudhoo lan bara bar kakatte bar isaaban qabu bar yoo isin wal fuudhuu baattan bar namni bar meeqattu bar rabbii wal hin dhiifne bar. Kufritti hin garagala kajuu jira. Ni qoostaati. Ka ariifate maakii tiyya. Ka fuudha wal fuudha. Kufritti hin garagala kajuu jira. Ka isin jaalatu Nuti bari ka isin jaalatu jechuu miti. akka miira keenyatti deemna. Warri akkan ariifatanii akkas yonnoo si jedhan sunniini si jaalatan jechuu miti bar oduu barbaadan bakka oduutu nyaataan hin nyaataan keessa isaanii waan dubbanne. Waan Nuti ammas namni ariifatee fi miti nuti sa'a nuti toletti akka nuti barbaannutti waan barbaannu wal qixxeeffannee malee namni hooyi jee fi hooyi jennee deemu bultiin hooyi jettee seente hooyi jettee baata si galee yaa dhugaa. miila takkaan gad dhaabbattee seentatti miila takkaan gad Amma dhaabbattee. soddaa maakii soddaa nutti as argitamoo nutti ni dhufamoo akkachumaan achiin goruu deemamoo akkam. Way ajaa'iba bara. Wabi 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 gaazexeessaa jabaa fakkaata. Dubbachaa jiraate moo maal na gaafata? Soddaa kara keenya kanas ni argina moo achumaan baalumaan achiin deebi'ee jechuuf hin jedhe. Barbee wabi kun amma barbee gaafatu hin barbaachisu. Gizeen yeroo nu dhufu magaalaa Ciroo Wanti irraa albarakkaatti irraa soofaa diimaa jechuudha gizee mootummaan gizee walitti dhufu wanti isa nafne naf jenneera soddaani kabanya beekta. Minxaafaa fuutee bitaniifi? Laa soofaa diimaa san kan mootummaan irra deemu san irra yeroo keessummaa walitti dhufu soofaa san san hafna kan. Koo minxaafa. Ruumii san. Bareedaa akkana. Waa'ee biyya jira fakkaata keessummeessini kaameraan si soddaa. Egaa soddaalli soddaalli kikkabanyaar. Soddallee walii lama amma akka ibsaa sanii hedduu kabajuun malee beek. Nama ejjennoo qaba. Akkasi gaa Oromoon akkasi bara soddaan bara waan baay'ee kabbaad kabbaad tokkoon. Arsiidha moo arsiidha moo harargee tura soddaa kabajasa? Ati immoo wal lolchiisuu deemtu. Maal jedhaa meeqa? Arsii biratti hedduu Maal kabajan isaa warra. nama gaaffii akkanaan barbaachisu bara. Hin barbaachisu isaa? Harargeetis harargee jira, Arsiis arsii jira. Amma wal akkana jechuun wal wanni jechuun hin barbaachisu dhiisi aanan kanaan gaafate. Garuu amma saahibban keenya tokko tokko arsii fuudhanii jiraami. Hedduu kabajaan isaanii hedduu hedduu nama Guddoodha kabajan. sun immoo isa obvious bara. Inni beena nutuu bara. Yaa karsii biraa ammaa isa obvious baay'ima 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 kabajani soddaa. Bakka guddaa kennaniif dhugaa. Akkasii maakii teenya hedduu si jaalannaa si wajjin jirraa fooloo naa deebisii nagaan tura. Atis bira deebisiif. Warqii atillee deebisi. Si hordofa. Soddaan soddaadhanii biriyaa min deebisna waan warra harargee warra haala qabu hundaayyuu. Akkasi. Ajaa'iba wanta namni. Tiktookiin cufamuu deema jedhanii maal maal yaaddu? Tiktookiin amma dhugumaan murteeffame isa? Waa horii naa baasaa tiktookiin kiyya kun. Murteeffame? Ibsishaan ibsishaan dhufeera seensisiin moo isa ka biraati? Akkaawuntii biraati. Maqaa isaa hedduu barka ay Oromoo ay Oromoo ay Oromoo. Utuu danda'anii barbe morma morma keellee ofirraa bu sirraa buqqisanii ofii godhachuu fedhan Oromoo. Maqaa kumatu jira bar maqaa ibsishaan. Tiktookiin maali an tiktookiin kiyya kun bar laayifiidhaan akkatti guddate bar waan laayifii gisee laayifii seenu namni osoo darbuu harkaa itti akkaawuntii isiiti jaanii fooloo naa godha malee viidiyoo kiyya poost godhu bari akkaawuntii kiyyatti namni hedduu amma barate bar malee duraan takka na godhanii maqaa kiyya kanaan bismillaahi. Anuu kudhaniin takka foloo godhe maqaa maaqiitiin. Ani nuyyuu gara kudhanii.